السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرى جرتو وردفتك يا جالة موفي كبجموا كم جرتان فيا كيسن يا لامني سأنا مني كيسن نجاي عشان جلا وروني بيالا جرتانيس وروني بيا كيس جرتانيس وندي كيسانو بكم جرتاني تنجيني كي عشان أكاكو سنين جتشا هران تنا دبي دفيت جرا إيجار راونا نجابة دفي وانا داتي متي أكتيم بوارتاني في مالي وان أدا وكان موتو فيديو أدا تأي متي جتشو دا egaa mana keenya keessatti haaluma kamiin akka dabarsinuudha namni kamuun beekamu ofiitti akkamitti akka dabarsu kanaaf anillee hanga takka ittiin bohaaraa kan jedhudha oolmaa kiyya guyyaan har'aa isin qabadhe dhufe jechuudha waan addaati miti kanaaf ittumaan bohaaraa isiniin jedha akkuma argaa jirtan kun mana qulqulleessuutu jira ammaan tana sa'aatiin kun sa'aatii ganamaati. Ganama jechuun jalqabarraa isiniin horaamne jalqabarra jechuun fakkeenyaaf sa'aatiin kun sa'aatii ijoollee mana barumsaa ergeen booda deebi'ee mana qulqulleeffatatti jira jechuudha malee jalqabarraa osoo isin horaaba jedhee hin mijatu jechuudha sa'aatii mana barumsaa inni barbaada waan ta'eef saniifi kun erga toora sa'a tokkoof walakkaa akkas jechuudha egaa wallahi minxaafiin kun dhi'uma miicame garuu laalaawwaara anka gubbarraan darabee afi kana akka kun dafeen xuroofni akka naaqusatu jedheeti garuu awwaarri sanuma jechuudha maaliif diqqaan kun gubbarra yoo afame qoshashullee diqqaan kun gadi ba'ee dhiqama nama rakkisu guddaa sun garuu dhiquun isaa yaa'iddu akka nama rakkisa saniif irraan deebisee afeeyyuu garuu awwaaraan dhabu jechuudha maaliif akka ta'e hin beekani jechuun namni baay'ee mana keessa illee inni jedhu hin jiru ግን አዋራን ዳበን ኦልካሰኒ ወከን ተራገዱ ርጉፈን አዋራን ዳቡ ጀቹ ለምንጣፊን ከማን ደደቴ ካን ቦሮ ኦልቀብደ ርጉፍታ አዋራን ዳበሙ ማል ፈከታ ኢምቤጎኒ ኤጋ ካን ሲንንጀዳ ከናፍ ጭሬኛኔ ኤጋ ጆሌ መነ በሩምሳ ኤርጌ ጭሬኛኔን ቦዳ መነ ጉልጉሌሱቲ ጎሬ ጀቹዳ መለ ጀርቃ በራይ ሚቲከ ሲኒ ወራቤ ኤገሳን ኤርጌ አስዴቢኤን ቦዳ ኩርሲኛ ተሜጅራ kanaaf ammaan tana mana qulqulleessinaa jechuudha akkan isiniin jedha akkasumallee mootu baga jalbultii ayyaana arafaatiin isin ga'ee marti keessanuu bageetti isin ga'ee baga wajjumaan ittiin nu ga'ee isiniin jedha hordoftoota kiyyaa guyyaa muraasa tuwafee rabbiin ittiin nu haa ga'u akkan isiniin jedha qophii maal fakkaata dalagaan akkamii isin bira akkam fakkaata isiniin jedha egaa dalagaan mana keessaa yeroo kamuu haarawuma yeroo kamuu hin dhumatu keessattuu mana keessatti dalagaa biraa wayya jechuudha dalagaan mana keessaa hin dhumatu yeroo kamuu haarawa ganama hojjattee galgala saarawa guyyaa saarawa yeroo kamuu jechuudha akkuma garaan haarawa hojiin mana keessaa illee yeroo kamuu haarawa jechuudha akkuma argitan kana egaa firaashin fageenya irraa waraabaa jira silkeechi fageessee kaa'ee haphii way fakkaata firaashin garuu haphii miti isuma furdaa sanii haala kanaan uffanni isaanii jiraatu garuu ani yeroo takka uffata kana haphii kanneen hojjechiise ni jaaladha jechuudha haphii irraa afaan kanneen ka ofii isaanii qaba garuu yeroo takka yeroo mara isuma aynama sanitti godhurra haphiin kun illee barbaachisaadha jechuudha ani akkasittiin fedha eega akkasitti afee jedheen booda tiraasiiwwan kiyya sirreessuudha mana kiyya qulqulleesse saniin gara kaanii ganama qursii nyaanne malee bunni hin dhugamne akkan isiniin jedha namni soomullee ni jira ani garuu dhugaa isiniin jedha hin soomne akkan isiniin jedha hanga dhumatti turaa laayik sheer gochuu hin dagatina sagalee ni dhagahama jedhee yaada sagalee ammetti dhaa jira jechuudha dura sagalee garagaraatu keessa jira yuutuubiin inni eeyyamu waan ta'eef sagalee ammetti hidhe egaa kana fakkaata la kanan egaa geesseen booda mammootu hojiitti aan walumaan laallaa osoo gara hojii biraatti hin darbin dura egaa mana cinaa tokkoon xaragee afee malee garachaa namni hin harre kanaafuu isallee haree qulqulleessee waliin gahee waan xaragamu qabu waan raadhamu qabu dha'ee geesse saniin booda hojiitti aanutti dabarra jechuudha hordoftoota kiyya egaa viidiyoo akkana akkuma isin ittiin bohaartaniif malee waan biraatiif miti haa ta'uti laayikii godhaa waan taatanii laayik godhaa sheer godhaa hordoftoota kiyya isiniin jedha akkasumallee wanti silaa sirraa qabu jiraate akkasumallee gaafillee qabaattanii egaa mirga keessan jechuudha bakka koomentiitti barreessuu dandeettanii yaadaaf keessanillee walumaa galatti jechuudha koomentii keessa waa hedduutu jira waan ta'eef kanaaf bakka sanitti barreessaa isiniin jedha gaafillee qabaattanii haaluma kanaan hundasaatu xarageetiin egaa raawwadheen booda waan tokko irraa xaragee awwaaramna amna yoo jiraate egaa yeroo wanni itti aanutti hojii itti aanutti deemna jechuudha
egaa asumaan immoo wanti isiniin jedhu viidiyoo deengada gadhiise irratti hedduu takka galatooma hundi keessanuu jechuudha. Warroonni yaada naa babbarreessaa turtanii maashinii kanaan wal qabatee jechuu waan tokko isinisaan fakkeenyaaf ana garuu haarawanat ta'e haarawuma waan biraa osoo hin taane ittillee miicuu baadhuun hin argaa miidiyaa irratti wanni hin argamne miti mul'anne hin jiru wanti mana keenya hin jirre osoo hin bitin dura haala fayyadame isaa beekuu dandeenya. Garuu wanti addatti natti tolu jechuun haarawanatti ta'e yoo jiraate yeroo uffata gannanne jennu san suuta marfata beektanii namni harkaan waan fakkeenya buruushii xiqqoo harkaa sanni beektan jedhee yaada isa fa'aanii rugne sukkumne irraa dhidhina waan ta'eef yeroo harkaan dhidhanii beektan jedhee yaada yoo isa gannattanii ni xiqqoo zoora akkuma argaa turtan sani waanuma uffanni irraa ba'u isinitti fakkaatu wallaahi laazim. Garuu dhumarratti yeroo afameetiin hin jedhe bakka yeroo san hanga takka miiccamettee ka amanee fi kiyya durooma takkanatti hin fakkaatu. Yeroo itti harkaan seenee faatu jechuun yeroo lammaffaatiirra harkaan dhiqaa ture ofii kiyya jechuudha. Tokko achi keessatti asha'ee yookaan sukkuumee lammaffaarra harkaan ofiitti deebisee sanboon irraa lola'ee ka'eetiin goggosu keessa kaa'e jechuudha. Garuu sutumsuuta barataa deemtan wanni guddaan ani irraa hubadhe immoo maal si fakkaate uffanni daftee yoo miicite hin xuraa'u ni ba'a jechuudha isaan dhiqame haga sirriitti xuraa'u yoo hin eegini akkanas hin jedha. Kanaafuu walaakinnaaf hundi keessanii galatooma warri yaada keessanii barreessitan warri mootuu bishaan illee gommaan itti naqi malee jeerkaanii si miidha warri naan jettanii akkasumallee ni bartaa. Koomenti tokko immoo hedduu takka na kolfiise wallaahi maarki maashinii caala sitti fakkaate muusiin bonaan jettee obboleettiin ta'e takka maashinii caala harki jechuun yoo hin ta'in addunatti ta'eeti jechuudha. Akkan isiniin jedha hundaafuu nama bohaarsa koomentiin keessan ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Amma wal barree jirra wal baratti jirra akkana itti aansee mootuu meeshaa kiyya dhiqadhe kanarraa gaafadha jechuudha. Ganama isiniin jedhee jira akkuma argaa jirtan kana egaa meeshaa kiyya haaluma argaa jirtan kanaan irraa hunda isaatu qulqulleessee egaa meeshaan kuni meeshaalee yeroo wal jalaa waliin namatti hin baay'atu kuni amma akkuma argaa jirtan kan xiqqoodha. Anaaf baay'ee miti jechuun meeshaa yeroo baay'atu hedduu baay'ata. Garuu kun ka ganama itti hojjadhee fi ka ganama cireen itti nyaatame qofaadha jechuudha. Garuu akkasumallee ta'ee inni baay'ata ka baay'ata. Meeshaa yeroo itti gadi baasnee fayyadamnu waan baay'atu nutti fakkaatu ana akka kiyyatti yoo dhiquuf gadi yaaste baay'inni isaa argita jechuudha. Keessattuu yoo of jala hin kaayin hundattuu ima hojjetu jechuun harki siyoonni jedhu hojjeta yoo dhiquu gabbaaste garuu ni argita. Haala kanaan asitti illee lolla'ee jira irraa lolla'ee bishaan qulqulluu seenuu bira deebi'ee irraa lolla'aa meeshaa yoo akkanatti dhiqamin namatti hin tolu. Fi kiyyaan akkasitti qinnatti hin tolu jechuudha. Saafa 3-4 akkasii qopheeffadhee natti tola. Akkuma argitan kan asitti illee lolla'ee egas booda kaan itti illee bishaan qulqulluu kanan irraa lolla'ee dhiqadhee geesse saniin booda gara hojiitti aanutti dabarra isiniin jedha. Egaa haga dhumaatti na waliin tura ittiin bohaara isiniin jedha. Akkasumallee laayik gochuun dagatina sheer illee isinitti tole godhaa yookaan rakkoo hin qabu isiniin jedha. Garuu laayik sheer osii godhoo yoo walii goone homaa wanti nurraa hir'atu hin jiru isiniin jedha hordoftoota kiyya. Egaa viidiyoo garagaraa viidiyoo barnoota qabu gizee namni hojjetu dhugaa isiniin jedha laala dadhabbii qaba waan ta'eef laala laayik sheer godhaa ittiin bira darbaa isiniin jedha. Yaada keessanii illee barreessa akkuma argitan kana isinitti dheeressu jedheetiin daqiiqaa rifachiisee kunuu gara dhumaatti irra geessee jira meeshaa hundaayyuu akkuma argaa jirtan kana. Egaa kanatti lolla'ee jedheen booda dhumarratti biraddistiiwwan yookaan isa kanniin itti lolla'a jechuudha akkuma argaa jirtan kana. Egaa kana fakkaataa isin bira maal fakkaataa dalagaan akkamii egaa shamarran hojii mana keessa nama jalaan dhumu dhugaa rabbi. Osoo akkanatti ganama kaanee hojjennu haga sa'a 7 ta'a. Saniin gara kaanii laaqana namaa kennutu jira saniin booda buna danfisutu jira. Osoo akkasitti taatu nama deebitee sa'a 10 akkasitti dhiqoo boqonnaa argatta. Saniin gara kaanii gara irbaataa deemta jechuudha. Hojiin hin dhumatu. Egaa kana godheen booda egaa sinii buna tan addatti hambisee meeshaa kaawwan keessa hin kenne buna amma danfisuu baadhus kophaa kiyya danfisuu hin fedhu. Abbaan manaa kiyya inni sooma waan ta'eef haala kanaan saniin booda ta'uti ammoo meeshaa keessa naqu jechuudha. Sinii addumatti haala kanaan adduma kaayaa. Egaa kanatti bishaan qulqulluudhaan yoo irraa lol'aan namatti tola eegaan dhumarratti. Egaa kana fakkaataa hordoftoota kiyyaa akkuma isinitti mul'ata jedheetiin yaada. Haala kanaan mana qulqulleessee meeshaa dhiqee geessee jira. Isiniin jedha dhumarratti ammallee biraddistiiwwan kanneen illee lolla'ee
meeshaa hundaa kanarraa soneessa jechuudha. Haala kanaanii qophiin rafaa akka fakkaata isin biraa akkamitti jirtan isiniin jedha. Egaa akkanatti geesseen booda kunoo cinaa hojii ofirraa geessee jira. Haguma diqqootu naafee ammaan tana sa'aatii kanatti jechuudha. Sa'a booda diqqoo boqonnaa argachuun dirqama. Haala kanaan kunoo akkuma argitan kana geessee jira. Saniin gara kaanii kunoo barandaa kiyya walawwala. Akkuma isinitti mul'atu kanatti qulqulluudha garuu amma gizee yoonni jedhu bishaan illee jijjigee akkas. Haala kanaan egaa walawwaleen booda gibbillee gadi dhiqeetiniin fuultakkee hojii xiyya geeffadhee saniin gara kaan diqqoo boqonnaa fudhadha jechuudha. Haaluma argaa jirtan kana walawwalee jira. Saniin gara kaanii amma gibbiitu na hafa. Egaa gibbiin keenna 105dha. 105 jechuun beektan jedhee yaada kaaree 500 baay'ee bal'ina hin qabu. Alhamdulillah yaa ta'uti jechumaaf jedhee gahaadha. Haala kanaan egaa bishaan gadi rakkisaadha jechuudha. Bishaan illee yoo gibbii keessaa gadi ba'e gizee akkana dhiqan kana gadi ba'uun isaanaafuu hin lolan jechuudha. Gadi hin jissina bishaan jedhanii maaliif gibbiin dhiphaa waan ta'eef namni martuu wanta dhiqusaan gaduma baasa beektanii. As deebi'ee immoo gibbiin isaa kun teeraaza waan ta'eef bishaan irratti jissan gaduma bayaa gara biraa gara deemuu qabu. Yoo sirriitti bishaan gabba'ee lolan jechuudha. Haga kissii ga'u dirrasii takka lolanii. Kanaaf bishaanuma diqqoo eegas sukkuumeen booda diqqooma diqqoo xixiqqoodhaan irraa gadi lolla'ee kan gara alaa isaaniillee akkan dubbanne akkas sirraa'us sirreessa jechuudha. Haala kanaan akkuma argitan kana bishaan suutuma suutaan akkanatti guutummaa isaa xarageetiniin egaa haala kanaan ammaan tana sa'aatii kanatti hojii kiyya geeffadheera jechuudha. Akkuma argaa jirtan kanatti ammanti onaaf yoo jiraate laaqanni ka ganama ijoollee firraa hojjedhan jira waan ta'eef laaqanallee hin hojjedhu adda boqonnaa qaba jechuudha. Haala kanaan gibbilleen qulqullaa'ee raawwatee kan dhiqamee akkuma argitan kanatti isinitti mul'ata jedheetiin yaada. Kana fakkaataa walumaan kiyya kanarraa ka guyyaa walakkaatee kuni haala kanaan meeshaalee kanarraa kakkaasee ibidda kanatti yoo gibbii keessa aare baay'ee natti olaana. Mana keessas ta'ee gibbii keessa ibidda dhugaa isiniin jedha. Mana kiyya koornisiin isaa osoo diqqoo manturiin gurraachata baay'ee takka jaaladha. Ijaarsa aarsu baay'ee takka jaaladha bakka. Mana yoo qulqulleessee geesse yoo akkana waa hin aarsin waa takkanatti hin tolu waan qulqullaa'ina sitti fakkaatu bakka na baratee jira. Kanarraa ka'ee koornisiin mana kiyyaa bakka yoo masan gurraachata qalamiin isaallee jechuudha. Gibbii keessatti illee qulqulleessa kanatti aarsuun jaaladha. Egaa akkana fakkaataa kunoo manni kiyya haala kanaan qulqullaa'ee jira. Akkuma argaa jirtan kanatti bunas danfisuu baadhu akkanatti qopheessee jira. Yoo ammas danfisuu baadhee galgaluma danfisaa akkuma argitan kanatti garuu hojiin hundi dhumatee jira isiniin jedha hordoftoota kiyya. Egaa viidiyoon kiyya kanarraa kan gammaa kana fakkaataa viidiyoo biraatiin inshallah yeroo dhiyootti walitti deemina. Kan ittuma bu'aaraa jedheeti malee viidiyoo ta'eeti miti. Egaa hangasitti hundi keessanuu bakkuma jirtanitti horaa bulaa iddoo akkasiin jaaladha isin kabaja isiniin jedha. Alillee kunoo kana fakkaataa akkana isiniin jedha hordoftoota kiyya waan dhageeffattaniif hundi keessanuu bakkuma jirtanitti fayyaanaa ta'a. Galatooma isiniin jedha baay'ee takka isin jaaladha. Guyyaa gaarii qabaadha. Baay'ee.